Jiraattonni godina Harargee Bahaa aanaa Soofii Araddaa Ginii ka'umsi rakkoo hanqina bishaan dhugaatii magaalaa Harar mootummaa naannoo Harar irraa kan maddeedha jedhan. Odii Muusaa jiraattota dubbisuun waan qindeesse qaba. Hanqinni bishaan dhugaatii magaalaa Harar sababa rakkoo qaamni mootummaa naannoo Hararii uumeen kan mudate ta'uu namoonni baadiyyaa naannoo Hararii jiraatan Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himaniiti jiran. Waa'ee rakkina bishaanii kanarratti jalqaba waliigalteen duraarra waliigalee jiru hawaasa as keessa karaa hundaas bishaan ni obaafna jaan kalamadaa beenyaa isaaniitis ni kafallaaf jaan beenyaa sunis hin kafalle sanbooda ammaas makalaakiyaas fidanii uummanni kun akka alaamaa shiftaatiin bishaan dhorkan jaanii fakkeessanii jechuudha siyaasaadhaan fakkeessanii namaa fi hawaasa wali buusuuf makalaakiyaa fi hawaasa wali buusuuf fidanii makalaakiyaan isa guudhufee waan kana gadi fageenyaan laalee hubate kijiba ta'uu gorke mirga uummataa guutaaf jeeni kabiraa deemu ta'e jechuudha. Beenyaan qonnaan bultoota sababa piroojeektii bishaan dhugaatii magaalaa Harariif lafa isaanii irraa kaafamaniif kafalamaa jirus walqixa akka hin ta'in ni himu. Yoo fudhatte fudhadhu yookaan kan malli keetii waan fidduun qabdu jechaadhaan hagarsiin 7,000tti kennan hagarshii 8,000tti kennan hadiidamii irra fagoo isaa mana yoo rabbi eenyu biraan taate fudhatees irra guddaadha. Gayaadha. Jiraattonni naannoo sanii sababa piroojeektii bishaan dhugaatii magaalaa Harariin miidhamanii akka jiranis ni himu. Asii bishaan hin qabnu isaan obaasaa jirra. Asii wanni takka kan nu dhuydu hin jirtu. Gandu kun waan dhugu hin qabu. Ifaa nuu fidaa jenneen ifaa nuu miti mootummaa fida jennii mootummaa isiniif gaafanna jennii namatti nu godhadhaa jennii nama godhannee jala yaanee dadhabne. Waan kana ta'eef eela 87 nu duraa goggogee jira bishaan sababaa kanaan. Dhimmi bishaan dhugaatii magaalaa Harar abbaa lafaatii fi hawaasa magaalichaatis osoo hin miine furamuu qabas ja'aniiti jiru. Ilele mora dogar marasuka dogar marasuka Borbada qiyas dawanan ziyoqa dawanan ziyaqa. Kadhaafi jettee eekuun oola harka kitaaba. Rabbiin natti quban qabu jetta ammaati. Kakadhu haya. Irbuun 7 olii ta 7 gadiin haa waraantu. Akka bara aturraa suuraa fuudhe suuraan irraa fuudhu. Miti. Aduun dhihaa deemtu turreeffa kiyyaan haa deemtu. Hin taane. Qaxara na haa cabsu. Tabiraa. Balaa biyya hin jirre natti haa buusu. Hin taane tunis. Akka boombaa Harar na haa goggoysuun jee. Amma haate kuno.